Mire fannan kan ke jiru milaga karosi milachuf bahiyalata borin abdatamu sena kifragama akamin jalalina fana kama duga jalal bara duga jalal bara duga jalal bara Amma matawa tokko qabannu. Tama maali? Suma akka dheengaddaatti gosa biraa sana. Akka dheengaddaallee yooni? Leeyyiftu. Tole maal goone? Shaashii maasika? Maal amma si jina hiitaa? Juma siidhee gosa isa dheengaddaatti gosa biraa sana jechuudha. Si waama baay'ee beektu. Baay'ee. Too argite kan kanarra caalu meeqa jira sitti dhama. Sin barsiisaa qoy. Tama maalitu jira? Maal koo qabu? Uma dheengaddaa mataa hafe. Tama biraa jalqabnaa? Amma eessa keen qamaa laata? Makilit? Makoo? Warri magaalaa waa baay'ee beeku. Makilit? Makilit? Makoo? Nakapata hartaay. Injirtuy. Injirtuy. Sako kabaa jirta. Ati mataan kee naqaamati jijjiirame. Hey! Maanni dabalnaa ka? Tapannaa? Dabalna. Laphee koo. Maanni akkamsi ta'aa jira? Omaayyuu. Maal libbi kamii qabdamu? Hin qabu lakkee. Tapannaan deemin ka? Maal eeggatee waggaa lama nutti maa turtanii maal tapannare? Sittiin bu'u. Sittiin bu'u. Tole. Ata rakkoo keessaa saawwatu midhaa itti nama. Bookee. Jiraadhaa. Goosireemi. Gama oduu biraan Abubakar kan qindeessee akka kanattiin qilleensarra oolchee. Oduu haaraa xiniqqeetiin obbo Xooroon itti aanaa ministeera Xaasoo Xiixaa Xiqqaan obboleessi ministeera Firiin Xiixaa kan uffanni qumxaa faxiirri qiixxaa subaanni paastaa wakiilli oduu xirfatuu har'a xiniqqee akkas xuruurfateetti dubbii xaxaa xiixuu teenyaaf wixxifatee kopheelee isaa baxabbaxe sanaan baxaq jechaa xarrifachaa osoo deemu mixaaxisa maxaxaaxaan tokko xam godhee fixee xiqqoo dhaabbannaan garaan isaa akka nama xallaantiif ta'etti xalla'uu oduun irra xiniqqee kan qilleensarraa gama keenyaan xiixxee ibsitee jirti. Maali waan nageenye mooti moo beekama calliste mana keessa teessare? Maal gurroo koo qabu mana kana keessa taa'e maalan dhaga'ame? Egaa boo'ichatu jira. Boo'icha kana moo nageenya kaati? Maaltu mooduu abbaa dammee? Isa maali kunoo laga kusaa'ee kana as gama kusaa'ee kana keessa ilma abbaatu hojjubaan beektu? Beekamaa wallaal. Kunoo abbaa guddaarra jireenyi itti ammaannaa yeroo tokko midhaan qixxee fuudhee qochisiisaa ture miti. Ayi bulcha. Amma nima du'eeka? Bulchaa min? Bulchaa min egaa. Haadha manaa isaa du'e. Maali immoo taatee duuti? Haati manaa isaa kun egaa duuddana kutaa garaana ciniina utuma jettu akka kee baranaa kana galgaluma qabee mana yaalaa nuun geenye hin duuteedhani. Maali wantichi mataa dhukkubbii ammoo qaba? Mataa dhukkubbiis qabaadhaan kanuma keerraa wanta adda ta'e tokko hin jiru. Akkuma kanatti micheessiteedhani. Ishuma furate sokkiga. Baddee ittanaan jettanii reesin. Jechuun egaa maali namni reema isaa jiraata isheen duuteefati duuta jechuun kan kee waaqayyoo jira numa kadhanna. Mee ol galii waa fudhadhu kaa hin deemna. Tole afachuna egaa. Kottu. Maali? Qoyettii ma dubartiidha.
Kanuma fuuchuun irra ture durayyuu. Agartu, Akkami? ya kisini, jirtu, kam jirtu, kam si, jirtu. Akkami? Maaliga yeroo darbe immoo qalbiin keessa hin dagaalee ture xiqqoo balleessineera fakkaata sirreessin haalittis sirrachaama jira. Warageessa taati. Isirreessina laata rakkoo mataa kee yookiin rakkoo sirra jiru kana beektaa? Maal immoo laata maal ta'e? Akka warraa kee jala deemtee haatti beektaa? Maal immoo itti laata? Isheen sana jalqabdee laata? Waa sitti hima. Maaliga isheen itti laata jedhamee hin nyaannu. Walgahii darbe irratti kan si kaasee sirraasiseeti. Ati kanarratti reebdee amma isheen nama biraatti shakkamtee jirti. Isheen moo? Nama biraatti shakkamtee nama wajjin jiraachaa jirti waan ta'eef Maallatti hin tursi, maallatti hin aartisin. nama biraatu si jala hataa jira. Wanti kun Safaruma kee jala keessa naanna'e. wanti kun dhugaa ta'uu hin qabu. Maruma kee jala jira. Dhugaa ta'uu hin qabu wanti kun. Maruma kee jala jira. Nan godhee. Intala fi qaaduu darba nan godhee. Kottu kottu. Kottu. Dhiira nan du'e nan godhee. Akkasittiin malee walitti ishee naqalee gidduutti nyaatu. Deemte. Kottu. Hajjetanii. Waan si mari'achuu barbaade. Isheetta. Maal immoo laata? Yaada jijjiirachuu dandeessa? Moo ishee sana deeffachuu Waa'ee masheedha moo akkami waan biraa? waan biraa jira. Idduma tokko mari'adheen jira waan ta'eef Waan akkamiidha laata? waan ani jedhu keessa fudhatta itti gaafatamummaa mara. Maali rakkoo hin qabu maali? Waan Waan gaarii malees naa yaaddan jedhee ma yaada. ani si jedhu fudhatta inni hojjettasi. Hojiidha? Waan hundumaa Maal akkamitti hojjennu? wanti hojjetamne jiraale silas hojjettee moo nyaatta? Haa ta'us. Tole. Hojjettee nyaatta? Tole. Iddoo kana dhufee walgahii walitti qabuun koo nafu dudduubatti si yaabee sitti ibsu. Haa ta'u egaa tole. Eshi? Tole. Ciao. Nyaadhaan tura. Eshi ciao. Godheef nan bisheeffadhaa. Deemtere nagatte deemtere narraa fagaattere deemtere nagatte deemtere narraa fagaattere akkasi jaallu sanaaf sidaan gargaar hin ba'u dhiiseera ani si dhiiseera ani si dhiiseera ani si dhiiseera. Hai cucu. Masa gaditti hin jedhin. Udii maal jedhiti kan dammeeti. Iftii koo. Ela. Amminichuma badde malee bee. Qara sagalee kana hoo bee. Ansheenni kan dammee godhu danda'ame dammeedhaan jijjiirte. Amminichuma bee akaabaa wayitiin keessaa gattee bee kan. Sirbitee dhute gam. Deemtee nattu asisuu qaba. Noo deemeera maaf biraafte. Maalidhaa isaa? Maalidhaa dama? Nama animee cuucumee. Atumti nama miti. Naakutu nama miti. Maalidha maal labdee? Maal taateeti? Suma argeeni. Ishee akka keedhaan lakkoofsa uummata biyya keenya kan itti lakkaa'ame dabalchiise. Maal soollee atuun lakkaa'amte soollee garuu maal rakkoon kee baanna rakkoo narraa qabdaati? Indati mee xalayyaan sitti laadhame akka Haji Adam Saaddoomee xalayyaa liqimse innati liqimsite hambiste mee maa inni giiftee eewutti laadhu annaanii
Moo galtee warra manaatti laattere? Maal asiin ergamaatuma ta'e iyyuu meete akkootti gaafa na ilaaltuudhaan ati na ergattooti. Kan maali na ergattatuma ta'e iyyuuti. Sidhaam salphaan kan dhufe achirracha ol mataatti lolla beeka. Kan maali na ergattaati? Yeroo mataa kee irra taa'u iyyuu hin qabu. Dhugaan aduu mataa koo irra siin kaa'u malee nama akka keessi jigaa fayyaadha jilba jigaa. Eessaan immoo baatee as lana baatan yeroos maali eegaa achi gadi si arama kan tala keessa na gombise. Mataa kee irra taa'u miila dammee jala taa'u wayya. Eessatti argattee silaa maalitti nama beektuusi intala kee qamisii taguugeen ishee funaane akkuma kanatti si funaana si mataa kee. Si haa funaanu lamarraa. Mu'aadha koo si muka jige fakkaata amati namni sitti dhimne ne hangarraatti. Nama dhabdeet nama sitti mudhabde. Akkuma reediyoo koo kana dhabde malee qaagoon eenyu ofirraa si cufaamse. Maali hin jiru kaannoo hin jiru waan akkasii hin jiru na bukkee egaa sittan maqaa koo neenaa siin garuu maqaa koo neenaa maqaa keessan hin dhawan. Maqaa koo sin neenaa akkam barbaade ta'uu nan danda'a. Abeet hin dadhabdu watii. Hin dadhabu hin dadhabu fayyaa ta'e maamaaf hin dadhabama. Maatuu abidda wayii ta'e otti dhuqanii bobeessu. Maaleeti bee. Dammi. Jedhatti warra kee guute ekkatteetti. Ila atumti bee. Deemina irraa. Boollee dhaqee. Maaliin jedha alachumaa gadituun kanarraas darbadheef akkatti natti tolu. Maal sinas faayidaa namaa sin qabdu nama keessatti sin lakkaa'amtu. Darbatamtu Salphoona na hish haa fakkaatan ni jareeban. Utuu dammeen hin jirtu ta'e waan itti siirraan fadhuun qabu fa'i. Harkuun balaafamtu. Bishaan gaba dabboo kana hojiin haasa'uun maali? Raadiyoon koo yoo akkasiin haasoftu. Egaa waa'een namaa rakkisaadha. Waa'ee kana irratti kaafnee haasofne haadha damaraa. Maali maaf qabbanuma immoo wayii teenyeema gubannaa mana sanaayyuu jibbean. Maaf mukuma tokko jala teenyee immoo haasofne. Nillee dhugaadha baheessa ture garuu qe'eenis namni mana hin jiru kunoo nutis boo'icha illee qe'ee gadhiisnee dhufne ijoolleenis walitti jiru deemnee manuma ga'uu keenya waliin. Baasana hin yaadattaam. Maal akka mana irraa mukarbaa kana gaa seenaa guddaa qabdi ammallee hin godde iddoomti ishee hin jiru goddeetti muka keessa yeroo abboon keellee badaa amma kanatti nun dhiphisanii ayyooma keetu gaafati isaa fiddee dhuftu kana si duukaa dhufu nirraanfattama. Maal akka mana irraanfadhe laga bishaanii sinuma arguuf jedhee san sagal manaa ba'u utuu bishaan mana jiru bishaan manatti dhiise laga bishaanii oolamti safuudha malee. Wanti godhanii jiru daa'imummaa kana ijoollummaa. Amma yeroo warri dur beekan kun tasfaan beekaa. Tasfaan kun beekaa yeroo nun wajjin as geenyee achi geenyee deebinu namni nu argu waa nu shakkiti nullee manatti maal goonaa miti namni garuu nama shakkiti. Silaa ammoo duruma immoo namni wanta jedhu dhaba jettaniitu isin namni wanta jedhu hin dhabu. Isuma duriitu immoo garaa keessaa waa kaatee immoo jedhu sanumaaf wal barbaaddi nuun jedhu. Jechuullee oolanii maal godhu waan kan hin jedhu maaf immoo deemnee annee qabbanuma kana jala immoo takka teenyeen galluun jedhu. Yaa abbaa damee millee gaarii ture garuu qe'ee qobaatti dhiisnee dhufne ijoolleenis qobaa jiru manuma galuu nu wayya. Wayyattee? Yeroonis tokko yerooma biraa mari'annee dhufnaka. Halkanii jedhu intala abbaatuu diba sila seeraa ilaaltaniittu isin. Maali ani boo'icha keessa badaallee nama laaluun jaalladhu. Maali dhiyoo kana deessee jedhanii harka fuudhaa dandeenu amma soo garaatti baatte amma kun nagummaa badha. Maali namni keenya waan ittiin ijoollee nyaachisuu hin qabu waa lafa qonnaa kana hin qabu utuu akka durii lafi qonnaa nurka jira ta'ellee waa sun godha. Maali wanti ittiin qotan immoo eessaa bee? Jiraa maal? Jiraa? Nuti tokko qabannee teenya miti isaanumaaf jenne safuudha kan bara kana warri bara kanaa karoora hin qaban akkaataa hin qaban. Maal kunoo nagartu miti anda maraako abbaa malee abbaa ormaatti fidu jedhe abbaa malee qobaa guddise garuu gaaju ijoollee aadaa doolii makootu. Yaada damaraan kan hin jedhu mee waati gaafadhu laata? Maal immoo na gaafattu?
Inte dhuguma erguma namaraa kana godhattee jaarsi kun dadhabe waa yaalteen beektuun jedhe. Sinii fadhiis ija koo qabu an guyyaa tokkoon jedhee nama laalee hin beeku. Maali? Maal kunoo dubartii ta'ee mana qabadhee ilma tokkoon guddisoo yoo mana ol jedhee nama laalattaniitus. Ani yeroo abdii isaanii tokko diilloo fedhee sitti deddeebi'u. Waan inni ishee garaa una nyaatteeti. Maal jedheen immoo si gaafadhanii. Innoo qabummaa makoo laalee kunoo sumaan ganamaa galgala walii gaffiigu kana gargaarsumaan fedhee malee hammina qabaatee miti. Mee akkasiire taanaan gaariidha. Haa ta'u gaa. Egaa wayya akkas taanaan Amma maal yaadaa jirta? Ifuuchuu. Waamattuun keenya eenyu? Chuuchuu. Yoo agarte maal goota? Gurra isheetti duuchuu. Ansiif maal keeti? Haadha manaa koo isheen jaalladhu. Akkamiin jaalala koo siif ibsu? Adda koorra na dhungaadhu. Anni. Eegatti qaban. Gubbaa taphannu? Achi jala deebiidha. Wayyaamne? Anda keessa nu kadhaga. Na barbaadu. Deem. Ees. Dhufuu. Hin dhufiin. Dhufuu. Hin dhufiin. Dhufuu. Hin dhufiin. Nam! Dhufuu. Hin dhufiin. Hin dhufiin. Hin dhufiin. Maali dammee rakkina jira moo maal hojjetta asii? Abbo. Lakki nama laalachaan dura fuudhaan bijoo godheeni. Sinargeen akkasii? Haa ta'u gaa. Maal hojjetta ree bosona kana keessaan galtuu maal gali been? Boondaanuu miila si nyaa been gali jedhe. Maali yoom immoo manaa solloqxee baatee dhuftee as keessa inni been balaan baraa si haa nyaatu qoy. Maal warri magaalaa hunda qaamatti rifeensa keessa sirreeffattee? Hey! Maal hojjechaa jiru joo? Amma kuta akkasiin ta'u. Jaamini gaadha manaa bulchaa du'e siin jechuufidha. Maallatti tuu. Dhugaa nyaati yaada kunoo. Itti fufaatiin godhe. Sagalee. Yo! Anni sen. Yap.